Nama ana barbaade. Kalas. Fida 2000 naa guutaa jabaadhaa ka silaan du'e. Silaan du'e 2000 itti naa guutaa. Jara keenya gaa sadaqa. Maaltu Bahin jira baata hin rabbi ba'u. sodaadhu. Bahin baata jetti ijoollee. Ijoollee baate bilookiitiin godhaa ramadda. Haasaan isaati seenaa hojjedhaa. Silaan duutiin oolle. Waalaikum. Subhaanallah. Nama na rabsaa ramu jedhan. Ee isin hojjedhaa. Assalamu alaikum. Ni baala nurraa guutaa. Waalaikum assalam. Ramadaan kiyya. Xiinxallaan maal akka kennan. Nagaadha akkam? Nagaa alhamdulillah. Salaata Abshir boolla. abshir homaa miti sababa keetiin rabbi biyya san nagaa godhu. Amiin amiin amiin. Inshallah. Ati garuu gaa'uma waan sheekotaaf ulamaan jettu dhaga'uma jira. Maali akkamittiin isin herrega akkaawunti asitti moo Eessa jirta? Eessa jirta? Amanti amanti. Ameerikaa? Eh? Ameerikaan jira. Yaa jala keenya warri ol dattan mute godhaa loodee koonoo gurrina duudee mute godhaa. Sheek Hamza kottaa ol galaati du'aa godhaa. Doolaara 2000tti galfanneerra. Doolaara 2000tti galfanneerra. Ayyee. Ameerikaan jira Shaappii. Ameerikaa jiran maa Cash App deemteetti wanta tiini siifa maxxansa ofii biyyaaf maxxansa hunda yeroo rakkoon qabu. Aliyyi maxxansiif. Allah. Okay. Sifa yoo jiru jiraatti maxxansi. Hin bahu. Mubee, mubee, salaamu Hin bahu. alaikum. Waa'ee wasana. Lakki akka akkasii miti ilaal mubee ani waasin jechuun barbaadeetii miti garuu ilaal. Bayi isaan an si fuuta. Bayi. Laala bayi miti bayi miti bayi miti abachina baasi muddamini ani yaa Oromoo gurbaan kun $200 jecha as keessatti akka waan taane ergaa birrii dafaati. Ani wanti si Doolaara jechuu 2000 barbaade. Warra balkaa Wanni afaan si birrii kun wanni si danda'u malee hin bahu. Na jaallattu wanni kennaa si na baasa. Bayi ela bayi mubee nama na jaallattu mubee bayi bayi hin bahu. mubee Kennaa du'a doolaara kuma ena lama. Wallahi ena na baasi mubee du'a jalaa dheessanii hin bahan dhugaadha sirriidha. Garuu akka sababaa geessuun waanuma jirudha. Dheessanii hin bahanii fakkeenyaaf yoo bakka dheeraarra jiraatan gadi gara lafaatti gabbuu kanuma malee wanti biraa duuti guyyaa geennan namni hafu hin jiru. Sababaa garuu geessaa taa'aati lubbuu keessan dalaaginaa jedhanii. Homaa miti shaadama qabadhu achitti waa dhufanillee homaan taatu inshaallah. Miskiina gargaaraa jirta. Homaa miti garuu yoo fagoorra jiraatte gadi bu'anii jechuuni homaan qabu. Lubbuu teessatti isaallee nima jirti. Ani nama sheekaatii miti. Kanaafuu Oromooti Obboleessa koo akkasitti ilaali. Rabbi kan inni dallane namatti biyya zulmiin jiru keessatti qiyaamaanis kakawweenis jinniinis wanti hundinuu wararcaa balaan immoo gaafa dhufe biyya kana yoo ajajame fayyaas ulamaas nagaas jinnis waa hunda waliin dhaabati ta'ee fi yoon mana kana keessaa ba'e fooqiin biyya kanaa dhedheeraadha. Makiinaa kootiin yoon ba'e makiinaa koo gannaan cita. Yoon immoo eessa dhaqe bakki dhaabatan hin jiru. Fooqiin nama irratti kufa. Fooqiin irratti kufuurra akkas online irratti seenaadhaaf du'uun barbaade rakkattoota aboo lubbuun koo fiidaa kee sana ta'u rabbi anaa ajjeesee rakkina keessatti na baasu. Dhumatti. Jeneraal Duubee Jeneraal Duubee shanaffarra jira jedha fooqii shanaffarra. Kudha sagalaffaarra jira inshallah. Almuhim rabbi sinaa tiisu du'aa isinii kadhanna. Sheekaa Roobee dhufaniiru. Mee Ustaaz Hamzaa hin gaafanna. Sheekaa Roobee meerre sheeka galcheetu. Ila dhiisaa seenaadha. Rashiidaan doolaara Kaanadaa 1000 kennite. Dhiisaa isinis meeme dhibba dhibba kennaati. Isin galee Sheeka Roobeetu yoo ta'e wayii biritti baasaa wayyaa biritti yammaanii 400,000 amma jabaadhee eeguu wayyuu biyyatti. Ijoollee miskiina. Baay'ee Eeguu baata. wayya. Dura teetifuu bayyaa kibirriif dubbattaa miti ati maal taataati moo waan Laa laa haasofta. laa laa Birrii ijoollee sana naa birrii baasaa. Obboleessa birrii birrii dhoysuu kootiin dubbataa deemtaa. jiru. Birrii ijoollee Liibiyaatti hin baafamu san kan Barsi waadaa gale baasa. Kan goona goon qabu. Hin bahu subhaanallah. Bahin baata achi jedhee hin bahu. Hin bahu. Baay'ee baata. Ustaaz Hamza assalaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mubarak jirtu? Jirra alhamdulillah. Lafa socho'ee kayroo keessaa jedhame kijibaan kijiba. Amman dawwalee nama dhibba sinna keessa. Haa ta'u utuma immoo dhugaa ta'e Amma nama naannoo sanaatti dawwala, nama naannoo ijoolleen lafa socho'eera nutti dawwalee sin dhageessa. Utuma ta'e immoo akkami gara shari'aatiin akkamitti ilaalama? Duuti yoo sila an addan du'a ta'e mana koo keessatti sanuu hin ba'u, si abaarsuun jedhe abaarsa bahe hin baata. Yoon bahe hafuun danda'a. Lakki, hafuun dandeessu, ammoo yoo dhuguma isiisan gartee lafti sossoote bakka san keessatti ga hin ta'anii beektaa, silaa keessumaa sosso'an hanga danda'anii malee, yoo sosso'ichi dhugaa jiraate, sosso'ichi achii miti, ganaa addunyaa guutuu sosso'uu deema bara. Kanaafuu jennaan amma sosso'uu sodaachuurra rabbiin sodaatanii waan gaarii dalagatanii lafa kaa'uu wayyuu. Akkas akkas ilaa waan bareeda namu uumarra du'e irra kaafama bar guyyaa baru. Kanaaf jedhe obboleessoo, shaanxaa kee qopheeffadhu, shaanxaa biyyatti hin galtu, shaanxaa Ameerikaatti hin nattu, shaanxaa jinniitti hin nattu, dhiisiiti shaanxaa fudhattee gandaa akiraa nattu tuulla dhugo. Odoo deessinaati jedhe. Sheekaa Roobii Akkas. Akkas. waan nuuf filadhe banqa ba'an. Ustaazi, baga nagaan dhufte. Namni goota Baga jedhamudha. nagaan dhufte, akkam jirtu? Namni goota jedhamudha waa meeqa hojjeta. Maal abbaasaa oduun. Dawwal shaanii biraatti mee. Dawwal shaa dawwal dawwal. Lafa socho'aa miti Imaan dawwal. jechuun akkana gaafii. Imaan akka moobaayilii kana. Amma dawwali. Amma dawwal shaanii tutaatti. Ndawwa safara sanatti dawwalaa qaba. Imaan Safara akka moobaayilii socho'aa. kana. Waa meeqa hojjeta. Maal abbaasaa oduun. Dawwal. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheekh Adam. Salaam alaikum. Ermaame. Maaltu maal ta'e safara keessanii? Naman dhageettaniisi. Naman dhageettanii. Lafa socho'e jedha waan safara keessanii. Ijoollee safara keessanii lafa socho'e laala. Dhagaa Wallaahi. Dhagayamaa sagaleen kii. Dhagayamaa jira, sheeka Roobe. Waalaikum salaam jennee bar nu dhageenyeeti. Lakkii lakkii lakkii. Lafti socho'e hin jiru qoya. Sabur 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 sabur. Sabur. Eewwa, neetworkii biyya neeto neeto neetworkii kiyyatu rakkisaadha hedduudha. Hamzaa Sheek Jaabir hedduudha, shar'iin illee waan jettu rabbii rabbii jedhanii Bahe ni baata. ispaaltii irra ta'anii makiinaa jalan ciisanii. Mana hin jira, lafti socho'eera. Kan rabbisi argu lafti socho'eera safara keessanitti. Subhaanallah. Eessaa fuute ijoolleen? Nu jedhe dura. Kijibaanii. Gaafa 23 sichi dhufu saayintistiin lafa socho'a safara safara himeera immoo. Po po. Deebi deebi bakka galatoomaa galatoomaa. Elaa kunoo, elaa kunoo, elaa kottu tuuta, kottu ol gali faayisaa. Rabbii jedhe, rabbiin si qabe, kottu ol gali. Rabbiin si qabe. Nam tokko Ramadaan. Wayi Ramadaan, rabbii faayisaa, rabbii sonaan ol naa galii loon egaa si buuseen si deebisa. Gannaa bu'i. Ooyiga. Safara socho'e jedhame kunooti la. Kunoo. Kottu maqaa rabbiitii si qabe ol naa gali. La faayisaa. Ol gali giiftii koo hin mul'atiniiti. Safara socho'e jedhame hin jira. Nagaadhaa jedhe. Maal kijibni akkana goobbo? Itti beennaan waa'ee ajandaa kan yeroo kana. Kijiba. Wallaahi kijiba. Rabbi naa sochoosu kijiba. Kijiba kijiba, Oromoon kijiba yaasu jirti. Dhugaan Eessa seenaa. jirtaati? Eessa jirta obboleettii koo? Eessa jirta? Masrii Kaayiroon jira kun Naannoo kam? kijiba yaasan. Naannoo kam jirta? Shaalee tuutaa jirta? Kookeetii. Kookeetii. Waay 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 waay. Taa. Sheekh Hamza, safara lafti socho'e jedhame saayintistii tokko iyyuu jedhan gaafa 23 lafa socho'a jedhee dubbatee ture. 23 jechuun immoo galaadha. Utuma hanna ta'e. Socho'e. Gar tokkoon deemu'an galatoomii obboleettii koo. Mee warri tuutaa jirtan kottaa ol seenaame. Maaliif barbaachisa ajandaa uummataa uumuun? Maal jijjiiruufi? Kijiba. Kijibaan kijiba jechuudha kanas. Kijibaan kijiba jechuudha. Sheekaa Roobee isinirraa galeeraa biyyi nagaadha. Subhaanallah. Sila maallaqa keenya guuttannee ustaaza keenya namni wayii birrii Kaanaadaa 1000 kennee, namni immoo dhibba dhibba nama sadii nuu kennee, akkasitti 1000 arganneerra, 2000 nu hafa. 2000 gad nu kadhaati adaraarra hin deebinu, jabaannee kafallee utuu 30 ga'ee ijoolleen nu jalaan qalamin. Ani dhageessanitu 400,000 hin kenne. Qaluu yaani gali isaan kuma haa dhibba qalu tokko rabbi Oromoon ebadee. galaanaan naa kennee jennaan achi dabarse Yaade akka kanuma sanarratti laalu warri kuma daa'imman dhibba sadii qaluuti. immoo yookiin duraan 3000 leenca uumamaa namaa kennuurra sadaqaa irraa kennuu wayya jedheetanii leenca gaafa fuula jalaa qabee kenne, doolaara 3000 anatu kenne. Sinii galee? Allahu akbar, maasha Allah. Walumatti 400,000 jechuudha. 400,000 ana namichi sunis badhaasa leenca keetiitii leenca bituun dadhabeedee Oromoon galaanaan sun 100,000 naa kennee jennaan akkaawuntii ijoollee irratti deebise. 300,000 immoo ana kenne, akkasitti 400,000 kenneen. Oromoo koo 300,000 qofa na gargaaraa jennaan na gargaaraa jira. Yaani doolaara 3000, 3000 keessaa 1000 argadheen ka'e, 2000 nama galchu. 2000 nama galchu naa barbaadaa, yoo dutu dhuftes kana dalageen du'a isin bakkaan geessu. Abshir, abshir. La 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 la, wanni takka hin taatu, Mubaarak kiyya, ni milkoofne inshallah, abshir. Silaa Adaraa. Namni rabbi qabu, namni ummata arjaa, ummata jaalatamaa, ummata kabajamaa kana qabu Turkii har amma tokkon deenu socho'aartu har tokkotti wallaahi nun darbani, insha Allah ni milkoofna. Salaamu alaikum. Jabaadhaa jara keenya, lubbu baasuu deemna, waan biraatii miti. Si dawwaleen dadhabe safara keessa inni gaariidhaan lafti socho'eera. Turkii. Adda wanti socho'ii jedhamu dubbatamaadha safara keessa. Shaaretuusaa jirtamoo bakka biraa jirtaa sila? Subhaanallah. Subhaanallah. Abbaa buutikii jaarraa abbaa gadaati. Shee Mahammadii nama kijibaatii miti. Mahammad jaarraa. Abbaa buutikii jaarraa abbaa gadaati. Shaaretuusaa sararri qaambariin isaa. No, hin jiru. Hin burjaajee nan burjaajeessina. Maal ustaas fuudhana qabanii bahin baataa hin bahu, bahin baataa hin bahu. Wurad isa namichaani wurad bannaati wurad jennaan aloodin wurad aloodin. Mukarra bahee torbe tokko taa'e sanna godhan ijoolleen. Bahin baataa hin bahu, bahin baataa hin bahu. To bakka adiisi kijibaati barreera kijiba ajandaadha wayiif uumame laa kun wayiif uumame nan beeka abadan. Kairoo keessatti ajandaan kijibaa hojjetamee abbaa fedheen gadi ba'ee hin milkaa'u. Duran dhaabadha. Kijibni kijiba, adiin adiidha, diimaan diimaa, zeeroon zeeroo jedhan ustaazi keenya. Baadoon baadoon Akkas. kanuma. Akkas akkas. Galatoomi, galatoomi, ajandaatu uumame. Guyyaa kun sochootte tarii mana tokko tokko socho'e ta'a, garuu dubbii rabbi namaan galu. Mana manaan kophaatti socho'uu jalqabe tarii. Kophaatti mana sana ijaarsa malee jedhee. Allah Allah. Harree Nagaatti, socho'aa nagaatti, nagaatti. nagaatti. Mana keessaa biraa qabu. Obboleessa koo isin taasisa maal? Doolaara 2000 sin kadhaa jira. Yoo nuti dhufte illee kana humna gara gara hojjedheen du'a siniin jedhee waan tokko reegi. Miliki jennaan miliki itti shaasheen illee. Sheekaa Roobee eessa kutesa? Niitoorkii isa Siifanis baate ta'e shaasheen anaaf jettan isin nan beeka. Anaaf iyyuu lubbuu koo baraaruuf. Garuu ani kin itti amanu akka namni yoo namni fiige fiiguu hin danda'u. Maaliif? Irrayyuu rabbiin sabara kana nagaa dhaggeeffadhaa. Ustaaza yoon kijibe yoo dhiqa haasaan koo shari'aarraa dabe na qajeelcha, shari'aan himaan jiru ani. Shari'aan himaan jiru. Tilmaamaan waa dubbataa. Fakkii akkam baradhetti isaa waa'ee shari'aan jedhe. Fakkeenyaaf ani ammaa san taa'aadha. Gargaarsarra jira. Rabbiin sababa godhee yoon garaa kootiin gargaarsarra jiraan fooqii ollaa kanaa hunda fixee ka'ee mana kana hambisuu hin danda'u. Maal hambifne? Ni danda'a wallahi. Tokko jedha. Lammaffaan immoo yoo nasii xulxul jedhaa nama hunda keessaa haadha manaa koo ilmoo koo dhiisee bahee akka carraa safara lafti socho'u sana dhaqee fooqiin natti kufee jarri kun hafanoo. Hin danda'amu. Waaw, akkas ni danda'a. Kunis ta'uu mala. Kanaaf bakkuma jirutti shaantaa bucuu wayii qopheeffachuu eegaleen jira. Shaantaa bucuu koo qopheeffachee yoo hin danda'ame furdifadha shaantaa koo. Nan lakkaafinaati mee doolaara 2000 kana warra akkaawuntii Itoophiyaa irratti galchuu dandeessan, warri Cash App galchuu dandeessan nu rahmataa. Obboleessa keenya gara gargaarsaatti galleerraa. Ramadaan kiyya, Ameerikaa jirta miti ati? Ee. Cash App dhoosii kennirra galchuu nu dandeessaa? Ee. Ayyee. Ee, ni danda'a. Ayyee, ayyee. Inshallah. Meerree Cash App Aliyyi barreessita? Seeqaa nama. Mube, fadiilaa galchi, fadiilaa nama kana. Waan nu gargaaru deemte yoo nu deemte. Ajandaa amma dhiisaa nu kuta. Kana sosochii socho'oo lafaa kana bira nu kuta. Meer Ergamu barreessaan ta'a. Laa, laa, hin argamu siifan. Tap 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 nu godhe. Bakka asii adabeera jechuudha. Kun ammoo Egaa sochoosuu danda'a garuu. Wallaahi deddeebisee ergaa jira. Nine, Finfinnee miti, Finfinnee miti. Laa, laa, Finfinnee miti. Finfinnee miti. Haqa, haqa. Ammee. Haqa meeseja Finfinnee jiru san namni itti dogoggoruu mala. Namni erga sun kaase. Ayyee. Aliyyi, telegiraamii irratti si ergeen jira, maxxansuu hin dandeessu? Mee, mee, telegiraamii na argite? Ammaa maqaatan si ergeen. Kan amma si bilbila na argine dhufne na bira. Isuma irratti si ergee. Ijoollee, lakkoofsa nama nu maxxansite shaashee amma comment reply gootu utuu nu maxxansitee kayrii bakka hin geenye wayyuu. Subhaanallah. Kanaan argi. Mee, mee, haa jedhi. Kan amma si barreessee argi, mube. Mee ayyi si ergeen jira wallaahi. Amma ergeen ka'e, ahaa. Kunola aammee Finfinnee ila. Aammee Finfinnee jedha, yoo na maxxansee fi anu isiniif maxxansaa kunola.